Ayyee. Afaan Amaaraatiin ji'a. Lakki, Afaan Oromoo. Okkoodha. Afaan Amaaraa- Aboo sattaramne, Afaan Amaaraa ni hin beeku. Ittuma hin gufatis. بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kabajamoota obboleeyyan Islaamaa, gaa gammachuutu kana hunda nu jechisiisee, gammachuutu fagoo sanirrallee kaasee nu fidee. Yaamina sheeka keenya Sheekh Amiin Ibroodha waan kana gartee jala deemat turre. Duuba wanni tun waan bareedduu, waan hawwii nu keessatti uumtee. Gaafa guyyaa sanirra ani nama gaafa sannan dhufa jee murteessee miti. Gaa ammoo waan ajaa'iba gizeen jala deemee laaluu, sa wanni kun maali jeetan ka'ee suuraa Shee Amiin takka kaase. Insha Allah, yoo Rabbi jee achitti wal garra jee maxxanse. Namni ni deeman na beekan. Gaafa san ammoo Ashrafuddiin ni beeka. Dhufuun murteessine. Wallahi dhawaatuman addeemuun waa garii garaana nyaattee deemuun qaba jee murteesse. Duuba insha Allahu ta'ala, baga Rabbiin gammachuun asitti wal nu fide. Wal kabajuu, yaa nama tokko kabaju jechuun obboleessi dhugaa wal jaalannaa, dugdarratti baannee waliin hin deemnu. Wanni wal goonu yaamina walii tokko gizee dhufe gartee walii kabajuun, walii owwaatuun akka Islaamummattillee haqa riwaayaa Muslim jahan keessaa takka. Insha Allahu ta'ala, akkasitti gaasanuma keessa Naayiroobii bakka amata 20 dura irraa deemne, amata tokkon Naayiroobii tana taa'e, waa hin barre. Afaan Sawaahilillee abaana fi muzuurii wa makkanaa hanganuma qofan baree asirraa deeme. Waan jabaa bartanii barshee. Insha Allahu ta'ala, arra bakka san gammachuudhaan duuba obboleeyyan keenya hedduu kanaan wajji asitti wal garree, gammachuun hedduu nutti dhagamte. Wallaahi kalee gizee dirree xayyaaraa imimmaantu nu qabe. Wallaahi namni dilli dhufanii akkasitti achirraa, duuba Rabbiin waan keessa keenya beekuuf hedduun achitti dhufanii obboleeyyan keenya kabajaadhaan nu simatanii ilaa ammaa simannarra jirra. Gaa guddoo obboleeyyan, wanni seenallee irraa dubbannu, akka bakka tanaa itti dabarsinellee, akkamitti akka jirtu, akka fuuldurallee tilmaama fi waan dabree fi ta'ammallee babal'ifnee irraa haasawuun boru yoo Rabbi jee, insha Allahu ta'ala. Ammaaf ammoo gaa namuu gartee yaamina keenya kana dhageessanii jirtan. Salaayii bakkitii bakka ajaa'ibaatitti tolfamee, insha Allah boru sagantaa gaa yeroo irraa eegalamtu warri biyyaa isiniif himaa, asitti bal'inaan wal garra. Arrallee akkuma Shee Amiin jee, masjida karaa lamaa kadur duuba achitti salaataa turre, acha keessatti asrii booda wal garra. Ammaaf insha Allahu ta'ala gaa hanganumaa. Asad Shariif naan jedhanii, bara 20. Joorjiyaa. Atlaantaa Joorjiyaa, imaama Masjidurrahmaan. Insha Allahu ta'ala, achirraa hin ka'ee hawaasa kiyya san hunda yaamina Sheekh Amiin Ibroodhaa bakka bu'u owwaatuudhaan isaan hundarraa bakka bu'eetin dhufe. Allahu akbar. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Sheekha dabarse. Sheekha dabarse warra maakis shabsaafis. Nuti bar finneeti jala kutte laalta akka irra deebinee bar isinii jecha irra deebi'u jirra bar battum teessanuma bar. Haame haame. Isin dabalu Isa dabaalaa jirtan adda. Inji kana jettani. Akkan. Kanatti godhadhaa tanaaf. Aduun nutti laafane, dubbiin jabduu harkaa nu qaba. Aduu roowwu. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Obboleeyyan keenya qaqqaalii fi kabajamoo bakka adda addaa nu daawwachaa jirtan, bakki amma irra jiru tun seeriyaalii bakka dirree iidaa itti salaataa turre. Gaafa gartee Naayiroobii jiru asii salaataa turre. Iida kana, iida gartee hedduu asii salaan, hanga gartee dirreen xixiqqoon ta biraa hin banaminitti asii salaannee. Gaafa namni faan naannoo kanaan odoo deemanii du'an faa jira jechuudha. Har'a gaa imala yaamina gartee sheekha keenyaa Sheekh Amiin Imroodhaa nu yaame kanarraan hafnu. Guyyaan guyyaa seenaati. Takkaa seenaa takkaa sheenuma, waanni woma lamaan galti. Ka hafe har'a sheenumaatu itti gale, sheenumaatti gale. Akka sheenaan nutti hin galle, nutillee keessaafuu sheekni ni beeka, dadhabbii fi waan adda addaa gartee haajaa adda addaa qabaachuu keessatti silaa namni hafuun malee nu faadha jechuudha. Amna gartee amma za'aa 24 deemneeti dhufnee jechuudha. Amma halkan gurraacha, halkan walakka si gale, halkan gurraacha kajaan san, halkan san keessa deemaa dhufnee jechuudha. Kani gartee guyyaa halkan kunis nu dhiyeetuma. Halkan kana keessa oduma deemnu nu bari'ee. Naafi gaa Shamsuddiinis gartee Austraaliyaa irraa dhufe, nama zaa dheertuu deemee jechuudha. Gaa ta Sheekh Asadoon himatee jira hoyi, inillee akkasuma deemaa dhufe, inni nu achi hoyi gaa zaa 4 nurraa bar zaa 4 bar nurraa zaa 4 achirraa gartee akkanatti deemaa dhufne jechuudha. Waan laaftuu miti jechuudha. Waan dhimma akkanatti dhimma sheekottiin gartee dubbachuu jirtuuf tun waan laaftuu miti jechuudha. Afeerraan amma asirra godhamuu jirtu tun afeerraa naannawa fagoo sanirraa dhufe, kaas jalaa kun yoo dhufuu dadhabe gaa waan hin jiruus waan qabu jechuudha. Mee maal jettaan nama sanii? Namni fayyaa qabu nafu saniifuu insha Allahu ta'ala akka waliigalaatti kulli keessan nuti gartee akka keessummaatti isin afeerrannee jirra jechuudha. Warra gartee nu daawwachaa jirtan, warra as keessa jirtan. Abbuma afeerrata jala bultii goone afeerrachaa jirra. Koottaadha gartee insha Allahu ta'ala guyyaa boruu asitti waliin dabarsina. Sharaan sharaa guddaadha jechuudha. Dirree iidaa tana cinaa, almost cinaa takka fudhatee jira. Saniifuu insha Allahu ta'ala warra kheyrirra wal arku rabbinu haa taasisu. Nutis Keeniyaa tana gaa amma 8 eega amma 8tiiti arraan dhufe jechuudha. Guyyaa tokko qofaan transit asii godhee sanuu zaa waa xiqqoollee zaa toora zaa 5 akkanaatiin qaba. Hanga kana maaliin gabbaa mijeetumaan sasee asiin kute malee amma eega amma 8tiiti akkaan deebine jechuudha. Biitti tun biyya namuu irraa faca'ee deemu, ammoo dhugumatti gartee galatallee biyya ni qabdi jennee abdannu jechuudha. Biyya tana keessatti illee barsiisaa turre, ijoolleen teenya gartee asitti hedduu fayyadamee asitti illee barachaa barsiisaa akkasitti deemaa turre jechuudha. Biyya tana gartee yaadachuun inumaa gartee haajaan teenya jajjabduun tafeete osoo nu jirtu haa haftu jenne, haajaa teenya lafa keenyee biyya tana gartee fi gartee ummata isin kana warra as jirtan isin laaluudhaaf gartee qophooynee dhufne jechuudha. Saniifuu insha Allahu ta'ala waan nuti barbaannu obboleeyyan keenya isinii wal harkuu waan taateef, xiqqaa fi guddaadhaan, dhiiraa dubartiidhaan akka nafne, akka gartee madaraka kanaa fi ala kanallee akka guunnee waliin gartee dabarsinuun isiniin jaa. وجزاكم الله خيرا أحسن الجزاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maayikii san dabarsee fiidhaaf. Abdulaziz laayina chaanu qabadhu Abdulaziz. Gama chaanu dhaabbadhu. Warra Ameerikaa, warra North Ameerikaa. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duraan dursee warroonni akka nuti bakka tanatti wal geenyee waan qabnu waliif raabsinee walirraa milkooynuuf tattaaffii guddaa gootanii asitti walitti nu qabdan, eega rabbiitii galanni isiniif haa ta'u. Itti aansuudhaan duba anis akkuma obboleeyyan kiyyana dura ibsan waamicha sheeka keenyaa kabajuudhaan, warroonni ammaan tana na dura dubbatan lafa dheertuu deemnee dhufne jechaa jiran. Tokkolleen akka kiyya lafa dheertuu hin deemne. An amma eegaan achii ka'ee guyya 3. Guyya 3 jechuudha. Sa'aa 21 xayyaarri deema. Transitni kiyya sa'aa 20 ture. Ammoo waamicha kana keessaa hin hafnuu jechuudhaan hawaasni jiraattota magaalaa Meelboorni Austraaliyaa, sheeyni reefuu jara bakka isaan irraa dhufan himeefii ture. Anilleen akkasii haa ifimuu jeetuma sheeyni dhiise. Duuba anilleen itti imaama masjiida tokkoo ta'u, dubbiin xiyyaarata masjiida tokkorra guddooti. An hawaasa Austraaliyaa bakka bu'eetiin dhufe guututti. Osumaan imaama masjiida tokkoo ta'uu hawaasa magaalaa Meelboorni Austraaliyaa bakka bu'eetiin dhufe jechuudha. Kanaafiin masjiida maqaan dhawini, maaliif waan hin masjiida san qofa maqaa bu'ee bakka bu'ee hin dhufiniif jecha. Kanaaf duba obboleeyyan, akkuma obboleeyyan kiyyana dura ja'an, bakka tanarratti boru argamuun وهذا نعمة من الله, nama rabbiin kheyrii isaan fadhe qofaatu bakka tanatti hirmaata. Duba rabbiin kheyrii nuun fadhee osuma ka ganda kana jiru waan kanarraa qooda fudhachuu dhabee nuti haala haalaa dhufuun tuni godhii rabbiin fadhii rabbiin nuun fadhe. Rabbiin kheyrii fuulduraan illee nuun haa fadhu, kheyrii fuulduraan illee rabbiin nuun haa fadhu. Duba akkasuma dhaamsi akka nama tokkoo, akka nama gammachuun itti dhaga'amtee ka biyya fagoo sanirraa deemee dhufeetti, warroonni sagalee tiyyatan akkasuma sagalee sheeka keenyaarraa eegalee hunda dhageessan, guyyaa boruu bakka bareedduu tanatti akka qooda waliin fudhannuun dhaamsa dabarsaa. Ani magaalaa Meelboorn irraayi, maqaan kiyya Shamsuddiin Aadam, imaama masjiida Oorisii jedhamu, ammoo bakka bu'aa hawaasa magaalaa Meelboorni guututti. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ustaaz Abdul Aziizii dabarsee. Gootti tun egaa egaa Noorti Ameerikaa sana. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Gaa dhugumatti obboleeyyan keenya, ani akka nama tokkotti wallaahi dhugumatti shabaaba kana hoggaan akka asii argu gammachuu ajaa'ibaa nan dhagame sheekh. Wallaahi hedduun gammade, alhamdulillahi. Akka diin rabbii kun jeeshii qabu naa gale, jeeshii waraana gartee rabbiif subhaanahu wa ta'ala gartee xaa'aa godhu rabbi subhaanahu wa ta'ala akka qabu rabbi nuu galee. Jazaakumullahu khayral jazaa. Dhugumatti gaa obboleeyyan keenya warri as Nairobi waliin jirru, yeroo ammaa kana miila kana ammaan tanaanii magaalaa kana xiqqoo deemee dhufe, magaalaa xiqqoo lallaalee namoota gariillee warra silaa dur beeynuu fi kan beeynellee afeeruudhaaf jechuudha. Boruboo muhaadaraa jiraa quba qabdaa? Alhamdulillah, irra guddaan namaa ni beeyna manaan jee jiru jechuudha. Gariin ammoo dhugaa muhaadaraa dhageenye bara dhageenya akkami jettaa dhufuu qabdaa jenneeti. Alhamdulillah, namoota haga tokko gartee magaalaa keessa deemnee afeeree jirra jechuudha. Ganamaa tanas irra guddaan namaa quba qaba. Alhamdulillah, borugaa akka dachiin tun nun fuune abdii qabna yoo rabbi jee insha Allah. Isin obboleeyyan keenya warri Naayiroobiidhaa, dilli namaa kun bahara meeqa qaxxaamuree, laga meeqa qaxxaamuree, hunnoo nuti warri Minisootaati fi gartee warri Ameerikaa maali mannaa sheekh, hunnoo warra sa'a 20 meeqa, sa'a 72, subhaanallah, xiyyaaraa gubbaa ture isinuma kana arkuudhaaf dhufee jira. Kanaafuu guyyaan boruu guyyaa jabaadha. Guyyaa gartee ahdiiti. Guyyaa ballamaati. Guyyaa gartee yoo rabbi jee insha Allahu ta'ala warri abbaan du'aa barbaadus warra du'aa'ii gartee akka isheen baanu dhuguma saniin gartee maal keessa katabuu beekuu jiru jechuudha nu keessa. Warra gartee rabbii wajji gartee لو أقسم على الله لأبره إن شاء الله تعالى نظنه كذلك، warra akkasii nu keessa jira. Du'aayin teessan boru yoo rabbi jee insha Allah lafan buutu. Insha Allahu ta'ala bakka niyyaa qabdan akka niyyaa qabdanitti ammoo san caalaa bakka kheyrii isinii qabu. Barlaa dubbiin isin feeta qofaa miti bara. Bakka gartee kheyrii isinii qabdu qubsuma kheyrii rabbi subhaanahu wa ta'ala akka isin qubsisu yoo rabbi jee insha Allahu ta'ala hawaasni Naayiroobiidha ha amma nu dhageessan lallabbii sheeyni keenya amma dura nu lallabe san, obboleeyyan keenya gartee bahara qaxxaamuree bahaa fi dhiharraa Awustiraaliyaa, Kanadaa, Ameerikaa biyyarraa wal qabatee dhufu jira. Isin hoo qophiin keessan akkamii? Insha Allahu ta'ala haalli gaa so far wanni nu gammachiisu jiru hedduu nu gammachiisa. Wanni agarru jirru gammachuu guddaa qabna, alhamdulillahi. Wanni guddaan isin agartan kun humna meeqaan waan guyyaa takka dhaabbatee miti, guyyaa 2 3 fudhatanii beeka jechuudha. Akkanuma tokkotti sagantaa tana caaltullee alhamdulillahi amata dheeraa waliin hoogganaa turre jechuudha. So waan akkanaa qopheessuun waan laafaa miti, obboleessi islaamaa, amata dheeraa namarraa fudhata. Jazaakumullahu khayra jazaa. Waan isin laffaatan hunda insha Allahu ta'ala warra gartee resultii isii rabbiin addunyaa akhiratti warra akka rabbi isin haa godhu insha Allah. Guddaan ta akhiraa rabbi isiniif haa kaayu, addunyaa irratti ammoo gara rabbi isin agarsiisu. Boruu miti, arsa rabbi isin agarsiisu insha Allahu ta'ala. Guyyaan gaa waan hafes boruu yoo rabbi jee walib baana. Jazaakumullahu khayra jazaa. Ani nafu, atis hin hafin. Guyyaan boru safiinaanuu. Akkas. Namni isii yaabbate najaa baha, namni irraa hafe afaan nun dubbatu. Nama safiinaa Nuuhirraa hafe, namni guyyaa borurraa hafe jechuudha. Inshaallah guyyaa haajan teenya itti xumuramtu, guyyaa dooseen teenya ta'amata dheeraa deebisaa itti argattu. Namni kana shakku yoo jiraate, 2000 fi bara dheengadaa 23 warra dooseen jala jirtu gubbatti haa deebitu jenne hundi karaa ittiin walitti dhufne. Hunda isaa sheekaani warra du'aayisani kajuu. An ka du'aayiti kajuu. Baranni immoo san daran inshaallah. Kanaafuu.